Gurraandhala kana Kura Jaarsoo Abbaan Gadaa Booranaa 71ssoon baallii dabarsuudhaaf jiru. Abbaan Gadaa Kura Jaarsoo addatti turtii VOA waliin taasisaniin qorannoo itti fufaa jira jedhaniin umriin bulchiinsa sirna Gadaa achi fagoo ta'uu dubbatan. Sirni Gadaa kun sirna duriyyuu irii oliitti jiru. Garuu eegee amma haaromsa asii Gadaa yoo galgalooti asii laakkaanii abbaa Gadaa 71 jedhan malee, Gadaa yoon duraattu akka abbootiin Gadaa Boorana 94 jirtuutti ibsan. Baalliin har'atun amma abbaa Gadaa 166ffaa jechuudha. Gadaan isaanii Gadaa Fullaasaati. Yeroo gaggeessa isaanii ganna 80 darban kana keessattis waan danuutu na mudatee jedhu. Gadaan Boorana gogeessi shan. Gadaan tiyya gogeessa shanan keessa gogeessa hangafaati. Gadaa tana kaayomne, itti milkoomne, wantoota milkiillee guddoo Booranni argatee kaayomnee dabarsine. Akkasumas wanni bu'aa ba'iin gargaraalleen taqunnamni jirti. Sun oolaan waan gara waaqaatii dhufaate. Waan gara waaqaatii dhufaatii oolaalleen kan keessa taateetti taateewwan guddoo ta'eettiin akka challengeiitti waan nu ilaallu. Akkasuma bara Gadaa keenna tokko wanni taatee wanni duriin jiru tokko kan dhufe awwaannisa. Awwaannisillee Gadaa armaan duraallee Gadaa hindhaalee dooyyoo faallee dhufa ture. Awwaannisa. Booranni immoo awwaannis sun gaafa inni dhufsullee jaarroleen ina jaarroleen namni argaa dhageetti qabu hedduun ina jechaa ture, garuu karaa mootummaatiin gartee qorsaallee itti biifanii xuyyuuraallee cuuf itti duulanii hadhaa turan. Adoo aduu baatanii jaarroleen waan gaarii duubu jira waa fidaa jette. Gadaan awwaannisi itti bu'ee oma faacoo maatuu hin qabdu kaayoo malee akka jaarroleen jettuutti. Jaarroleen akkasitti gaafa koronaa dhufeellee ni jiru. Cuftin waan taatee Gadaa kan keessatti ta'e. Gaaf koronaan dhufe meetirii tokko tokko gargarii fagaadhaa jedhan suni namni waliin mari'achuu hin danda'u, naminuu wal baqatta'e taateen tulleen hin taate. Yeroo sun immoo waan si garrama gumii gaayoo jira. Gumii gaayoo ganna bareessuu irraa koranii lafti koronaa nami lama waliin hin ejju, gumii akkamiin kortaa, gumii gaayoo tana ganni taanuu dabarsee koronaa na dabruufi naan jecha turani. Yeroo sunitti aadaan Booranaa ganna ofii qabdii. Ganni 80 gatooma cuftu jilmata ofii qabaa. Hin dabarsuu jedhee didi. As dhumne mootummaallee gaafanne turre, warrillee waan qarqaarsaa koronaaf godhan cufisanii taasifne jedhee, akkasiin gumii gaayo sullee barum koronaa sullee kee taasifne jechuudha. Gadaa tana waan qara qabne hin dhabne, waan qara hin qabne guddoo arganne jechuudha. Akkuma Oromoottu Oromoon gadateen tana waan durii hin qabne guddoo argate. Gada nu biyyi tan bulchinu Oromoon ofiin bulchite ilaan garree jechuudha. Har'a marii paanaalii waa'ee Gadaa Booranaa Finfinneetti qophaa'e irrattis qorannoon Gadaan wal qabatuu fi mariin garaagaraa gaggeeffameeti jira. Sagantaa kanatti gammaduu kan dubbatan Kura Jaarsoo, bara Gadaa isaanii rakkoon nageenyaa akka Oromiyaatti jiraatus gosoota Oromoo kibba Oromiyaa jiraatu jedhan jidduu dhiiga wal dhangalaasuu ture hambiseera jechaanis dubbatanii jiran. Gurraan dhala gaafa. 25 baallii walitti kennina. Baallii yoo fuudhanillee hanga isaan jalgaggeessan oolmaa kee jiranii jira. Walumaa galaatti Oromoon martinuu hawaasii bal'aan sabaaf sablammiin Itoophiyaa cuftinuu koota aadaa tana nu waliin nu kootaan waliin gammadaa nutti hirmaadhaa nu gumaachaa jedhaan. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Finfinneerraa.